Maala mammee gaarii ana gara yaani wakkame. No, miti ka brother. Siraataan naasofsiisi ka. Maa'inni ati sikkoo wanti kun si mudachuu danda'a. Maatii keerratti Mammee ni maatiin araarame argite. Maatiin ammoo oduu mammee ka argu taate ni ajjeesaa yoo mammee. Nafsi isaa yoo baasa. Nafsi waan isa ajjeesuuf saba kanaaf waan kana oduu isaan dhagaanii miira addaa keessanii waan tokko raawwatanii jenne namatti illee babal'isne garuu gurbaa lakkoofsa micaasanii barbaadee dhabee gurbaa gaafasanii yeroo darbe abbaa warraa urjii jechuudha. Maala mammee gaarii ana gara yaani wakkame. No, miti ka brother. Siraataan naasofsiisi ka. Maa'inni ati sikkoo wanti kun si mudachuu danda'a. Maatii keerratti hogee akkasumas nama gaafachuu dandeessa. Beekte nuti baay'ee dhiphannee jirra akka maatiitti. Sun akkasumas ta'e. Okay. Namni isa biratti akka namni gara ta'uuti iyyaan. Maafi lolatti ariifatte kana jechuun akkoo wanti ta'e yaadni ta'e tokko si bira jira jechuudha. Maal ati immoo dhiiraa taate akkoo lolatti hin ariifatiin malee wal hubachuudha. Yaada jiru walii sheer walii gochuudha malee maal takka itti ariifattee lolatti garaa jirta beektee dheekkamaa jirtan eekkamiin gaadhu. Dhimmi kun dhimma ulfaataadha. Dhimma ijaarsaaf jaartiiti beektaa. Okay. Dhimma ijaarsaaf jaartii keessa namni galuun qabu. Kanaafuu akka eekkaatti ilaalcha dhimma ijaarsaaf jaartii keessa namni seenee. Yoo yaa harka fuunee hordoftootaa fi dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya egaanarraa yaada haaraatiin isinitti deebinee jirra. Akkuma viidiyoo darbe irratti ilaalaa turtanii maammee fi urjiin wal dhabanii turanii urjiin baay'ee miidhamtee turte. Garuu akka tasaa ta'ee obboleessa maammee kan ta'e biyyaasaa kan ta'e bilbilaan qunnameen ture. Dura maammee wajjiniin wal qunnamee turre walii bilbila turre darbinee wal argina turre. Garuu gidduu kana bilbilli isaa isin hojjetu yaadannoo dhiyeessee fi ture sinaarii bisaan turre gaaffiif deebii gaggeessaa turre wal arginee wal qunnamna ture. Garuu gidduu kana maaf akka ta'e hin beeku bilbilli isaas hin dalaguu yaaliin dadhabee yoo maaltu mudateera jedheetanii hiriyaa sanaaf bilbilaan ture. Hiriyaa inni qabu sana akka biraazarii isaa sanaaf bilbilaan ture. Innis na sodaachaa ture maal akkana dhokseeru hin beeku maal akka uumameerullee hin beekun ture. Garuu viidiyoo irraa keessatti maal isinii qabadheen dhufee maammeen fa bakka isaan ga'an dhabnee urjiinis bakka isaan ga'an dhabnee akkan odeeffannoo qabutti immoo obboleessa isaa irraatti san akkan odeeffannoo qabutti maammee fi urjiin wal dhabaniitu akka carraatii wal rakkisaa turanii wal dhiphisaa turan kan jedhu yaada odeeffannoon qaban ture dhugaaf soba isaallee adda baasee hin beeku. Sana booda maaltu mudate urjiinii isarraatti adda bahuu jaaltee baay'ee wal dhabanii wal lolanii turanii jeequmsa. So isheen akka carraa ta'e dhukkubsattee turte harka namaa ta'uu danda'a. Jinni bara kanaa immoo beektu namni milkaa'ina keessan hin jaallatu. Maal akka itti godhaniidhaan hin beeku. Bultii isaanii jibbaniidha haa ta'u hinaafaniidha haa ta'u hin beeku. Seeratti waan hin taane dalaganii turanii. Yeroon isiniin jedhu baay'ee dhukkubsattee turte of wallaaltee turte viidiyoo dheengadda darbeenni gallakkisa sanarraati yoo ilaalaa turtanii. Of wallaalteetu wallaaluu shiraatiin kan keessa hin beeku jettee isallee kaadaa turte ganaa turte. So maal akka isaan mudate hin beeku. Maal gochuu yaadi'anii hiriyaa isaa sana obboleessa sanatti bilbileetanii maal akka isaan jiranii eessa akka isaan jiran yoo beekate akkana beeksisuu fi yoo isheen mana yaalaa jirti ta'es mana yaalaa deemnee hubachuuf yoo maammeen badee dhukkubsateera ta'e sangnee hubachuu fi maaliif innis obboleessa keenya mucaa keenya hiriyaa keenya jechuudhaan waan baay'ee nu fayyada waan ta'eef. So akka kanatti itti deemuufanii biraazarii isaa sanaaf bilbileen ture. Amma yoo naallee nufnee isa eegaan ture. So isarra dhaabbannee maal akka inni jedhu immoo laallaa eessa akkan jiran adda baafannaa jechuudhaan. Maaliifi urjiinis ta'ee maammeenii obboloota keenya jechuudha hin jaallanna. Isaan itti bohaaraa turre nu bohaarsaa turanii. Garuu gidduutti immoo gaafa yaadni akkasii isaan irratti mudatu nama gaddisiisa. Maaliifi guyyaa lamas haa ta'u viidiyoo lama viidiyoo sadii irraas haa ta'u itti bohaaraa turre itti bashannanaa turre nu bashannansiisaa turanii nu bohaarsaa turani. Hojiitii gallee dadhabnee viidiyoo isaanii gaafa laallu itti boqochaa turre. Har'a garuu gaafa rakkina isaanii gaafa isaan dhiphatan akkas wal dhabanii irraatti adda bahuu hin qabnu yaada jedhuudhaanii hiriyaa isaa sanaaf bilbileen ture. Amma yoo naallee dhufnee as geeran hidhee ture. Irra deebiin bilbilee fi maal akka nu jedhan laallaa. Ittiin keessan nu duukaa ta'u. Si bira geeran hidhee ture. Abbas. Adi. Maali? Akkami? Fayyuma. Nagartaa birtaa. Akkam. Kami? Kan naa dawwale si. Eegaan ture baay'ee nu jalaa baddee akka carraatee yaa'u na arguu dhiisuu dandeessa sooshaal miidiyaa irratti na beekuu dandeessa. Illee qaamaan sin beeku. Hiriyaa maammee ta'uu kee odeeffadheen ture. Bilbila kee irra akka carraatee dur maammee faana gaafa wal argaa turre maammee irraatii fudhadheen ture bilbila kee illee. So maammee bilbilaan ture bilbilan irraan kaasu bilbilli cufaadha. Maal akka ta'e waan si qunnamillee hin beeku. Garuu viidiyoo dheengadda san gadhiisan gad darbe irraatti gaafa gad lakkisa irraatti gaafa inni ilaalu urjii faana akka wal dhaban urjiin akka seenii xiqqoo ishee dhukkubsattee akka namaatiin isaa ta'uu hojii jinniidhaa ta'uu akka seenii dhibamte argeen ture viidiyoo sanarraati.
saniif jecha si isa dhibeera ta'uu danda'a. Maammee mokkuma beekta mallisaa waan tokkotti baay'ee aaruu danda'a. Urjiin mokka baay'ee jaallatu beektanii. So sababa kanaattis badeera moo hojiitu biidii isa godhe moo sababa maatiitiin maal akka ta'e hin beeku I don't know. Odeeffannoo ni qabu jaala odeeffannoo itti qabdutu isatti dhiyaatta waan taateef isatti waan dhiyaattuu fi maaltu isa mudatee ture mee naan sodaatiin normaalidha. Yaani siriyyaa godha waan ta'eef si gaafachuu dhufe waan ta'eef si argee hin beeku fuulli kee naaf haaraa dhatte yaada jiru ciitee jiru natti mun sodaatiin. Maaliif eessa isaa kan jiranii bira geenyeetu isaan yaaluu barbaadna jechuudhaani. Atis ansin beeku waan ta'eef naa dawwaluu keessatti lakkoofsummaan haaromni kuneessa naa dawwalame jedheetiin si arga jedheeti amma dhufe yeroo immoo si argee hin beeku naaf haarawaa. Goottaatiidha waliin sodaan normaal kun. Kanaafuu beektaa maal ati qoy maammee fa'aa akkamitti beekuu dandeetta? Maammee sooshaal miidiyaa irratti kan beeka beektee ani barataadha akka taatee dinqisiifataa isaa jedhe baay'ee jaalladha baay'ee nama aartiiti nama tattaafatudha beektee sooshaal miidiyaa irratti san beeka achumaan qaama wal arginee bilbila wal jijjiirree erga wal barree ija lama ija sadii natti fakkaata garuu walitti dhufeenyi keenya baay'ee majabaataadha akkasi. Beektaa anis yaada kana hedduu barbaadaa ture. Akkuma ati na gaafatte illee gara nyaattoodhaaf yookiin hiriyaa isaanii ta'u hordoftoota isaanii ta'uu dandeetta. Yaani obboleessa isaati. Okay, biraazariidha. Bilaazarii isaati. Bilaazarii isaati. Bakka gaafa aduu gaafa ture isaafis illee hin badani. Ani akka sanitti barbaacha irra jira. Bakka silkii makanaayyuu bakka maal jedhee akkamitti kaasa jedheeti canqamaate silkii kana sirraa kaase. Ay kan namni waa jalaa bada wanti haaromni wayii uumamin naan jedheetiin silkii kana sirraa kaasee si arguun dhufe. Indoo yookiin si birattuu argamitti yookiin namni kun waa argee naa dawwalii naa jedhee ati naa dawwaltee naan dhufe beektaa? Akkasii dhabne uumaa bakka urgiileen argannee salleen agarre hedduu dhiphadhee jira beektaa? Kaleessa waliin argine kaleessas viidiyoo isaanii hordofee hin dadhabee viidiyoon hin jiru beektee hin jiru kaleessallee yaani viidiyoo isaanii hordofee illee akka isaan jiraniif hin jirre dabaafadhan ture kaleessallee nan dhabee bilbilan kaasu yaada isaa hordofaan ture hin jirani beektee meebii garuu itti baraazarii isaa waan taateef maal akka keessa jiru na beeksisuu dandeessaa jedhitan yoo ta'u baate immoo walumaan barbaachitti fuufna maaliif yoo fayyadamu ta'an kun jechuudha. Dhugaadha. Maasete miira na dhagahamuu fi yaada isaanii kana ibsuun baxaam ni ulfaata beektaa. Akka obboleessa tokkootitti hedduu faana cannaqamaa ture. Bakka wanti hin taane hin jiru. Mucayyoo isaaniis akka maammee wal jaalatan hin beektu waan ta'eef garuu wanta uumameetti gidduu kanatti uumameetiin isaan kunniin akkana ta'anii rakkoon kun uumame maammiinis kinoo akkana badee jira isiinillee baddee jirti. Bakka ani miira addaa keessa seenee jira. Namni na wajjin barbaadu. Rakkoon amma eenyu bira jira jettee yaadda amma? Rakkoon maammee illee rakkoo qaba jedhee ani murteessu mucayyoo illee rakkoo qaba jedhee murteessu akka itti murteessu immoo garuu rakkoon uumame kun gurbaa waa itti godhesanii rakkoon kun uumame. Ani maal yaada beektaa garuu asirratti waan dhugaa lafa jirtu kan kanan barbaadu waan obboleessa isaa taateef irraan goriini maaliifi haadha manaas haadha warraa isaa jechuu fi siis obboleettiidha jechuudhaan si galamaniire dhugaa lafa jirtu himtee dan yoo dhabne lafa mana seeraaf adeemne illee nama akkasii nu jalaa badeera jennee illee sooshaal miidiyaa garaagaraa irratti gadhiisne nu barbaacha ka jedhu maxxansiisnee argachuu dandeenya mucaa kana jechuudhaan maaliif nu fayyada waan ta'eef jechuudhaan siif immoo biraazariidha namni nama baay'ee jaalladhudha jechuudha maammee jechuun anaaf nama addaati naaf galee so yaada isaa nutti himi rakkoo bira jiru nu beeksisiiti ana kan odeeffadheetti viidiyoo isaanii kaleessallee gadi lakkisne kaleessa gadi lakkisne mati gaafetti na gaafatte irratti maammee yoo argite miskiina urjiinis akkasuma miskiina nama waan akkanaa kana ammoo lafaa kaanii waan akkanaa haasanii miti rakkumatu irra ga'e rakkuma irra ga'eetiin miidhama irra ga'eetu waan kana yaachise malee maammee leentisa ta'e waan akkanaa nama ani obboleessa kiyyaa bira dhaabachuu hin taane yeroo kana keessatti cannaqamaa waan ture waan argaa tureef maammee illee waan ka'ee lafaa ka'ee waan kana naasa'u deebi immoo rakkoon kunillee lafaa ka'ee irra uumame hin jiru isaanii lafaa kaanii akkanatti isileen dhukkubsattu inni illee ammoo miira kana keessan seenu rakkoon achuma jira bakkuma gurbaatti waan kana hojjetettu waan kana dalageera beektaa. Namni keenya sikkoo hamaadha amma yoo teessee baadde guddina keenya jaallatu tattaaffii keenya jaallatu maammeen immoo akkuma beektu nama baay'ee tattaaffatudha urjiin illee akkasii galee dargaggoo baay'ee tattaaffatanidha jireenya isaanii keessatti galee gaafa akkasii immoo akkati bakka tokko hin geenye akkati milkoofnee fi namni keenya waasitti gooti beekte waan jinniite waan fudhatama hin qabne jireenya keetti gochuu barbaadde beekte anis kanan shakkee dura mucayyoo fi maammee baay'ee wal jaallatu turani. Garuu kompiliitii jijjiirama nama malee isaanii jijjiirame. Ani maammeen akkas godhachuu fi maammeen nama akkas hin goonedha. Inni garuu nama waan si garuu keessa jechuudha. Arguma isaayyuu hin barbaadu, isumaayyuu hin fedhu. Carraash akkasii. Carraashuma isaayyuu hin barbaadu jetti.
Bakka gurbaa san maqaa san dhufti beektaa. Lafaa kaa'ee namni akkanatti abbaa yookiin isa kan akka malee jaalattu yookiin akka lubbuu isiitti jaalattu bira dhabuun barbaadu lafa kaates hin barbaadu sinna nyaataa mana jettee waan kana raawwatti jettee yaadda. Kun ammoo hojii hamaati malee kun hojii gochaati malee lafa kaatee akkanan jiru urjisoo ta'e maammisoo ta'e roormaan nama miskiinaa nama tattaafatu jireenya isaatiif tattaafatu malee nama waan akkana lafaa ka'ee waan akkana kanarra hojjetamedha. Sa'ullee miti kun gocha nama sanii ta'a. Ani maammiin baay'ee mana gaddisiisa jechuun jireenya isaanii akkas ta'ee arguu kun adoon baay'ee maaliif beekte nus boris fuudhuun keenya noolu garuu jireenyi namaa gaafa akkas ta'u namatti baay'ee jaallattu gaafa jireenyi isaa akkas ta'u baay'ee masi gaddisiisa beekte. Iski nama isa beeku immoo maammees nama beeku nama faamilii isaanii beeku jechuun maammiitti nama dhiyaatu nama beektu qabda meebii lafa isaan jiran kan quunnamsiisuu danda'u. Nama akkasitti namni beekullee hin jiru namni nu biratti yeroo kanatti nu bira jiru hin jiru. Kana waan ta'eef ammoo ana yeroo kanatti ammoo adduma kiyyatti tattaaffataa jira. Amma mee hamma danda'ame kallattii jirutti deemnee haa barbaannu atis akka obboleessa. Ani si duukaan jira ani maafin si bilbila kee dura koo warraan fudhadhee bifa malee. Hojii bakka atis gocha witti yookiin ammoo isaani kanaaf garaas nyaatanii bakka miirri isaanii si dhagameennaani waan kanaatti miidiyaa irratti yookiin waan argiteef yookiin ammoo saba kanaan na barbaadde yookiin ammoo kallattii waan argiteef na barbaadde waan dhufteef jechuudha. Kanaafuu ati miira si dhagame kanaaf atillee jettee akka obboleessa tokkooti jettee waliin haa barbaannu barbaaduu qabna. Barbaannaan maal yaade beektan immoo eski bilbilaanis haa ta'u nama ergisiisnis haa ta'u qaamaanis haa ta'u nama bilbila wayii faatu argannee namatti dhiyaatu dhiyeenya nama qabu tu argannee bilbillee gaafanne meebi safara amma fakkeenyaaf safara maammeeffaatti boqochuu danda'u deemee jiru safana taphachuu danda'u meebi tirkiiriyyaa isaa faadheettee kanatti yaaddu wal qunnamuu danda'u isa bira information haaraan jira itti nama yaaddu jiraata ni beekta. Beektaa hin dhabamu barbaanni dawwalleeti. Bilbila isaaniituma amma bilbillee fanatti tolanaan wal argee. Jira jettu kanatti namni firaa ilaalu kan jiru fakkeenyaaf amma maatiin akka maatiin araarame argite maatiin ammoo oduu maammee ka argu taate hin ajjeesaa maammee. Nafsee isaa hin baasa. Nafsee waan isa ajjeesuuf saba kanaaf waan kana oduu isaanuu dhagaanii miira addaa keessanii waan tokko raawwatanii jenne namatti illee babal'isne garuu gurbaa lakkoofsa micaasanii barbaadee dhabee gurbaa gaafasanii yeroo darbee isaanii qabee karatti argeen ture gurbaa sana agarteertaa miti gurbaa san silkii isaa hedduu barbaadaa ture silkii isaan arganne meebii yoo ati argatte jettee oduu dawwalteefi. Taariikaan isaa ta'uu dhiisuu danda'a garuu bilbila wayii argadheen ture wayii dhabeette kan iski adda baasuu dandeenya. Mucaa magaala sana mini? Magaala sani. Okay, bilasa koi godhe sitti mure. Maaliif hin jedhe beekte dafnee amma maatiin isittoon dhaga'een jarri kuni miira addaa keessa toon galiini harkaan feddaa jireenya isaarratti toon fudhatiini dafnee adda baasuu qabna beekta lafa isaan jedhan. Amma beekta waan ammas gaduu keessatti mucaan kun laale haa qabee jedhu malee qaama seeraatti hin dhiyeessine nama bira hin geessine. Okay, odeeffannoo qabda kana. Qaama seeraatti hin dhiyeessine bakka inni geessan jiru qaama seeraatti oduu dhiyeesse bakka kana gaan jedheetiin waan kana harkaa qaba jedhe sitti hima. Qaama seeraatti hin dhiyeessine iddoo furmaata bootaa kana jedhan agarre silkii isaan lammoo barbaade bakka hedduu barbaade namni illee dhabee ture. Kanaafuu mi'a ta'uu akka isaa taatee argatte ni barbaadi dawwaliif. Cheeggoon urre? Cheeggoo dhime. Action. Adda baasii bilbiluuf hin jedhamu ta'a silkii. Ansaa ta'uu ansaa dhabuu haa ta'uu adda hin baasne. Adda baasne. Hello. Hello brother. Oye. Akkami nagaya? Akkam. Dursaa. Jira. Darraa dhokko. Obsaan jedhamaa yaa na beekuu dhiisuu dandeessaa? Baay'ee dhimma ariifachiisaa tokko si gaafachuufanii si bilbile. Maal ture? Maal ture jechuun kee gaariidha. Akkam ture beektee mucaa hiriyaa koon baay'ee jaalladhu akka carraa ta'e wal beektu. Mucaa baay'ee walitti dhiyaannudha. Waan baay'ee na gargaaraa ture. Mucaa baay'ee tattaafatuudha. Fakkeenya guddaa mucaa nuu ta'uu danda'udha beekte. Akka tasaa ta'ee maatii isaa gidduutti xiqqoo walitti bu'insi wanta garaagaraatu uumamaa ture. Nuti immoo yaaddoo guddaa keessa jirra beektee ati manaaf abbaa manaa lafa isaan jiran hin beeknu waa'ee maammeedha beektee kana siin jedhanii kaasaa jiru maammee beektamani. Maammee mucaa magaala sanaa abbaa warraa urjii jechuudha. Maammee gaarii ana gargaara. Yaani akka
No, miti ka brother. Siraataan naasofsiisi ka. Maayilni ati sikkoo wanti kun si mudachuu danda'a. Maatii kee irratti ogee akkasumattis nama gaafachuu dandeessa. Beektee nuti baay'ee dhiphannee jirra akka maatiitti. Sun akkasumas ta'e. Okay. Namni isa biratti akkana jira namni gara ta'uuti iyyaan. Maafi lolatti ariifattee kana jechuun akkoo wanti ta'e yaadni ta'e tokko si bira jira jechuudha. Maal ati immoo dhiiraa taate akkoo lolatti hin ariifatiin malee wal hubachuudha. Yaada jiru walii sheer walii gochuudha malee maal takka itti ariifattee lolatti garaa jirta beektee dheekkamaa jirtan eekkamiin gaadhu. Iskooyle dhimmi kun dhimma ulfaataadha. Dhimma jaarsaaf jaartiiti beektaa? Okay. Dhimma jaarsaaf jaartii keessa namni galuun qabu. Kanaafuu akka eegaatti ilaalcha kanneen dhimma jaarsaaf jaartii keessa namni seenee ani akkasumas dhimma jaarsaaf jaartii keessa gara mootii nyaatti daawwattee na gaafachuu dandeenya. Lakki ka maal ati sikkoo si mudachuu danda'as jechaan duraan bar nuti baay'ee dhiphannee jirra waan taaneef. Odeeffannoo nuu kennuu dandeessa akka isa wajjin wal quba qabdan akka wal beektan odeeffannoo argadheen ture beektee mucaa sanallee argitee turte jechaan nagahee. Yoo fedha kee ta'e yoo sin dabbaru ta'e baay'ee malu yoo lubbuun namaa si gaddisiisa ta'e lafa isaan jiranii nu himuu dandeessaa. Maaliif? Ani koo karaa poolaayitii si gaafachaa jira malee koo karaa bilbila na irratti cufe maal ta'edha. Dinnaan baazee GPS qabannee lokeeshiniitiin lafa inni jiru adda baafachuu dandeenya baazee. Haala salphaatiin maaliif hin beeka jechuudha. Takka adda lolatti ariifate inni eekame beektee amma lafa isaan jiran beeka. Wayi poolaayitii gaafanne dinnaan immoo wayi poolisii qabannee dhufnan jedha yookiin immoo hello. Maaf na irratti cuftaree anatu bilbila mini na haasofsiisika. Bilbila mini. Dhimma kanam beeku hin jedhetti warqima dhimmicha benneeti irratti. Akkoo si bilbila miti yana bilbila na irratti cufiisi jechaan jiranii na haasofsiistu maalati? Waan jiru sitti mana wantu na bira wanti jiru waan nama nan na dhageessa? Karaa nagaatiin karaa masirrii karaa wal gochuu danda'uutiin poolaayitii wayii si gaafachaa jira beema beektee? Kanan ta'uu taanaan garuu lafa ati jirtu lookeeshinii kee amma bilbila kee waan qabuu fi lookeeshinii keetiin si bira ga'uu danda'a beektee? So yoo akkas ta'e yoo karaa poolaayitii wayii naan deebisu ta'e deebista yoo deebisu ta'e garuu karaa ati lafa ati jirtu mana ati jirtu keessatti lookeeshiniitiin dhufuu dandeenya beektee nuti? Akkasumatti kootu hin malee ani hin beeku. Hin beeku ani akkasitti. Narratti cufee okay qoyi bakka lokeeshiniitiin bara geenya lafa isaan jiran ni argannaa jechuudha. Baga bilbila mucaa kana arganne. Baguma arganne waan ispeer argachuu waan guddaadha beektaa. So hordoftoota fi dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya akkuma argaa turtan dhagahaa turtanidha. Mucaallee bilbilee qunnamnee turree bilbila nurraa kaasee takkaan rooti cufaa takkaan waa softiisa. So baay'ee gaddineerra GPStiin bira ga'uu dandeenya. Lafa isaan jiran immoo yeroo dhootti kan isin beeksisnu ta'a. Waan nu hordoftanii fi galatoomaa isiniin jenna.